seektara hundaan fayyaadhaan olaalle, bishaaniin olaalle, daandiidhaan olaalle ce'umsa olaanaa jijjiirama guddaatu waggoottan darban mul'achaa dhufe. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa humni raawwachiisummaa isaas cimaa jira, humni isaas cimaa jira jechuudha. Cimina mootummaa keenyaa kana immoo cimsaa caalmatti lafa qabsiisaa deemuudhaaf uummanni naannoo keenyaa paartii keenyaaf carraa dabalataa kenneefii jira. Waggoottan dhufan immoo carraa dabalataa argate kanaan mootummaan naannoo Oromiyaa karoora waggaa 5 qopheessee akkamitti naannoon kun waa hundaan of danda'ee dhaabbata biyya keenya utuba kan jedhu immoo ifatti karoorri ifatee sirriitti qophaa'ee jira jechaadha. Kanaaf gaaffileen sadarkaa adda addaatti ka'aa jiran kun hammattoo kana keessatti cimina humna raawwachiisummaa mootummaa keenyaan dhufaa jiru kana keessatti furmaata argachaa karaa qabachaa deemaa jechaadha.